kayon sani we media rabbe bande sufi we kemu kayo dai abachu endeu kayon sani malakati ngelle dabanni tokko jechuda chanaaliwon youtube shan akat ufsi se report gode jira anatu ufsi se yede jira kanen kesa raja studio kesa tergame YouTube roto Oromo media rabali sudaf malif perpachise enyutu balle sas jira ashimo ruto ko kawjum fi jallatum akam jirtum nigin badada iga nigin ki san qachi adunya jirtam hundetti isnifa baye tujicha yero amma kanaratti dole YouTube roto Oromo fi media wan Oromo ratti dema jiru wajin wantu kutuku ilalchise wajin ilalla hangutu muratti nafan turana fi rakoti ega tikku killin sarraban ni turre halu mukillin satun ballisi amamu dibine jira ega harra dimma reporti dan jolle ormo wai youtube irati ballisu ra wanto ko tokku dubachu raf dibe fira kan duru youtube channel in raya studio jijikiya abdisa tube yokin shashi tube chufu minijiru kun kante gare adda tokku garin kun facebook irati makan sa network against hate speech jechu dan ofwama gare kan jelati namoni bai etu jira namoni kunin altokuti sinani youtube ni nama acerati makani sabar rifami report gura jechuda namoni gari kan kiset erkaman hindi sanu yero takka alto kusinani report kan gura yote youtube ingu tuman gututi padun jenda garin kun kan ummame namoti jicha nama fi nama walitti busu matta sanballe su fi jira mulle dubbin garo akasimi ki fakenya fraya su yo fudanni afan romoti musicali wa matta su chuhumi raya studio chuhumu namoti hiddu gaddi jira namoni hiddu siyade tikinni jiru fakenya shimi man siyade tikinni jira raya studio woni raya studio once upon it guys jerri kunne afran jechuda raja studio tin ala worjiran chanaali mata asani dabani video na chira jiru kan mata asani ti live ta ani hasa ani wamba il fatumiti nama bikama da debi anis chanaali sani yo banatan subscriberi osu argatu nama bai argatani debu dande u jechu to sani sirresani youtube irati argamu dande u garu kan raja studio garu akasimiti kan raja studio kisara gudda mida gudda qaba fakenya muzika won raya studio rajiran sunin raya studio channel nje mun dabame tana kan jeje jibin sa yukin video rakina qabun report godame channelin kun qufam isa qofo son tay kan rakon qamne sejud kan duban jirus isa woni dabame chu da guys muzika won oromo heddu oromo artista kesat wan heddu daba jirechu da artistonis qabin sani video sani dabuje chu da want kun wan bai bai fa ta da muzika won kun debi sani fidun hinden da amechu da guys iddo gara gara ratis kan ufu yote yukin youtube ne magrarat double upload re upload ta godani yu kan jira to tai achira fidani asirat fiun amma hinden da amechu da raya studios subscriber to yu bai qab wort qab to doftu to yiru bai wort qab to yiru gaba ba kesu teni arga ta yedame yiyademechu da kanafu middan isa toko kan damfa artiston ni kenya fundrotti garanti malqab wabi malqab muzika gadi sanif chanaali won bifa kanan hin cufa manjedani wabi malqab abbotin chanaali youtube kan muzika nama fideni gadlakki sanie chuda kan muzika namno jete yokin video movie liyatu film liyatu wan fidiatu video namno to hojjete fideni yero chanaali muzika gadlakki surati upload godan abbotin qabenya chanaali san bulchi tanje chuda sirrit of egufi serota youtube wantota hit speech ra please ta an upload go youtube sinir jirata ega kumishimi manjidi raya studio iddo amre turi kanati debu da firo gudda tifudata abban youtube channel ikana abraham raya kan jidam raya studio kara channel youtube raya studio tu jidun wago tamura sadar banke satti rtv artists oromo jabe sufi gudisu ratti gahe gudda bacha turun sani bekama hatu umale namotni rtv artists oromo akin guddanni barba dabatani youtube channel icha akachufu dula gudda itigodun video wa muzika kuma taman lakawman walin gutman gututti chuhamera raya studio channel ich dibe gare qillinsa kadibu gamaserat ntatta figocha jiraachu sangasitti channel icha hara raya studio tu jidu banatera kana subscribe gudun rt oromo gudisa amili artists oromo jejebesa linki isa commenti durafi description box jala ni argatu dubbi youtube ballesu kun raya studio fi jijiki yadan dabne shashe youtube jidam kan bekam abdisa ballesani jiru abdisa ni roba ye jolle kenya waye gorso ta biya araba fi odi fannu biya araba ta kutuku kenu dan bekama akasumen mo
subscriberoo ta hedduu fi view miliyoona 12 ol qabachuun jala cufisanii jiru. Ijoolleen kunniin badii tokko malee miidiyaa ofii dhabanii jiru. Kanaan isin dhaabbanne ammamoo Beekii Shoo kan jedhamu beekaas balleessuuf yaalaa jiru. Beekaa yuutuubaroota Oromoo jaalladhu keessaa isa tokko yoo ta'u, yuutuubiin isaa baduuf guyyoonni 12 akka hafan dubbateera. Kanaaf yuutuubaroota ijoollee Oromoo balleessuudhaaf waanta godhamaa jirutu jira. Maalakka goone naan galleen fakkeenyaaf taataanii gooteen nama narrabsuu nama tuqu waanta addaa waanta godhaa jiru hin jiru akkasumas shaashetiiwwan yookaan immoo Abdisaatiiwwan baay'een keessa deebi'uu dandeessu. Nama tuqu nuti callisnee waanuma hojjennu ergaa nuti hin dabarsina malee. Naa Abdisaa kanaaf yuutuubii irraa balleessanii jiru isaanii isaatti cufamee jira. Al tokko nama hedduu baay'attan yeroo tokko na hawwisa. Anaanis chaanaalii kun irratti cufuudhaaf yaalii godhamaatu jira. Naaf yeroo muraasan qaba. Kanaaf dafee isin biraan gahuu baay'atan dubbachuu bare. Giddu kana hin jiru hin ture. Torbee kana guutuusaa hin jiru hin ture. Chaanaalii irra hin jiru. Yaa dubbachuu barbaanne hin ture. Keessaan yaalii guddaa gochaa hin ture. Chaanaalii qo'annoo jechuudhaaf. Yaa guyyaa muraasanaaf kennamee jira. Akka tasaa ta'e kan beeku naaf deebi'uu danda'ee yaada. Chaanaalii kan biraa banatee jira. Abdisaa TV yookaan immoo Shaashee TV chaanaalii kan biraa banatee jira waan ta'eef adaraa keessan Shaashee Abdisaa TV kan jedhu barbaadaa ta'u sabiskiraayib godhaaf maaliif nuun kaayyoon isaanii wayii miidiyaa irra nu balleessuu fi yookiin immoo kaayyoo addaa qabaachuu danda'u kaayyoon isaanii maal akka ta'e nuuf hin galle kaayyoon isaanii immoo galma ga'uuf hin qabu. Kanaaf fakkeenyaaf ammaanii koomentii gubbaa isiniif hin kaa'a. Chaanaalii kan biraa beekaatiif jedhee baneetan jira. Egaa yaa wal fayyanna waan ta'eef agarsiisni danda'ame seenaatu liinkii kana tuqaa sabiskiraayib godha. Inni kun isa kanadha. Maal akka ta'e nagadaan jiru. Maaliif yuutuubaroota ijoollee Oromoo ari'aa akka isaan jiru yookaan immoo balleessuudhaaf kaayyoo akkasii. Ituu namoota namaarras ta'e, ituu liidiyyaa bannee namaarras na ta'e, ituu zarii namaa xunna ta'e amma tokko balleessaa qabna jenniiti yaanna garuu balleessaa hin qabnu. Kanaafuutti nama kamiin hin tuqan dhalli namaa akka inni miidhamu barbaadu nama kamiin iyyuu nan deeggara dhaganaa danda'ame. Dhugaadha namoonni hundumtu walitti dhufu isaa jiru nuti kanaafuu maal gochuu qabna nuti akka ijoollee Oromootti maal gochuu qabna gurguppii mataa isa danda'e ijaaruu qabna jechuudha. Kanaafuu yoo xiqqaate nama 200 ol kan qabu gurguppii ijaaruu qabna jechuudha. Isa booda maal gochuu dandeenya fakkeenyaaf yoo chaanaalii kan qocoofsiisan yookaan yoo chaanaalii Shimee cufsiisanii yookaan yoo chaanaalii Abdisaa cufsiisanii nutillee kan isaanii cufsiisuu danda'uutu hin qabne sababni isaa nama tuqaan jirru nuti fakkeenyaaf nama narrabsinu. Kanaaf waan akkasii irratti wal bira dhaabbachuu qabna cimnee wal bira dhaabbachuu qabna sababni isaa nuti walii keenya fayyaduudhaaf uummata keenyaaf sagalee ta'uu keenya sanatu namatti miidhaa fidaa jiraata sababa kanaatiif waan ta'eefi adaraa keessan wal cinaa dhaabbadhaani ijoollee warra fakkeenyaaf yeroo ammaa kana chaanaalii irraa yuutuubii irraa ari'amaa jira warra akka raayyaa istuudiyoo fam raayyaa istuudiyoon sirba gallakkisa nuti siyaasa irraa bilisa irra dhugaadha shakku galatoomi raayyaa istuudiyoon sirba gallakkisa. Nama hin tuqu maaliif akka irratti cufsiifame hin beeku kanaaf gurupii yaa'anii waan akkasii gochaa jiru waan ta'eef nutis agarruu danda'ame gurupii yuutuubaroota ijoollee Oromoo fi gurupii Oromoo banuu qabna jechuudha. Gurupii banuu qabna seenaa baganaa kan dhufte ijoollee hundumaa nama ilaallatudha waan ta'eef yuutuubaroota ijoollee Oromoo irratti kan cufsiisaa jechuun sagaleen ijoollee Oromoo akka hin dhaga'amneefidha jechuudha wanti kan biraan jira. Kanaaf agarruu danda'ame. Sappoortii wal gochuu danda'u qabna. Galatoomaa oduu sitti dhiyeessuun barbaadu chaanaalii kan biraa banee jira. Akka cirrataa isaa ta'ee yoo kun guyyaan isaa raawwatee irratti cufame wanno jedhee jira barreessee jira akka inni irratti hin cufamnee fi garuu yoo irratti cufama ta'ee chaanaalii kan biraa banatti hin jirree waan ta'eef walirraan fagaannu liivii karaa appilikeeshiniitiin seenee isin wajjin taphachuu hin danda'a rakkoon hin jiru. Walaayyootumnu wala ijaarru Abdisaa faa raayyaa istuudiyoo faa seenaa ta'u aga dandeessan gargaara. Kanaan wal qabatees of eeggannoo jechaa chaanaalii lammaffaa banateera. Chaanaalii beekaatiif lammaffaa diskiripshin boksii fi koomantii dura irratti ni argattu achiin seenaatiif sabiskiraayib godhaa fi chaanaalii kanneen lamaan raayyaa istuudiyoo Abdisaa TV fi Beekii Shoo sabiskiraayib gochuudhaan maatii isaanii ta'aa fi ijoollee jajjabeessaa ijoolleen akka nu jalaan deemne ijoollee baay'ee nu barbaachisanidha. Kan biroo ammoo yuutuubaroota hedduutu jira fakkeenyaaf obsaa tiknoo shimeemaan reedii adamtiif baay'eetu jira kanneenis nu jala balleessuu danda'an jechuudha. Kanumayyuu dursi keenya yuutuubaroonni keenya dursa chaanaalii dabalataa qopheeffachuu qaba jedheen dhaamsa dhaamaa fi chaanaalii dabalataa ijoollee qaban ammoo fakkeenya warroota akka shimeemaan chaanaalii lama qabanii chaanaalii kanneen sabiskiraayib gochuudhaan kan akka jalaa akka guddistanis ni jedha.
Ega orang tu kau kebaja mau fijar letak mu video nara fakabani punya semua terawat ayo pra video pra tin hanggolit debunuti video pun use ni tulis share like subscribe kau cuma mat channel ikenya ta kanara kanara watira ayo pra video pra tin hanggolit debunuti negini kesan kaciar dunia kita mesti isni fa bayatu bye.